magara sa dhuunfaatti amantiin kan dhuunfaatti biyyi kan waliiti mitire. Kanaaf isatti deebi'aa irraa isinin gaafadhaa. Sin dargaggoo Amaanu'eel Ittaanaa obboleettii keenya Hawwii Haayilee si cina dhaabattee jirtu gaa'ela qulqullaadhaan gara ishee yommuu dhaqxu isheenis gara kee yommuu dhuftu bara jireenya kee hundumaa abbaa manaa amanamaa jaallatamaa taatee isee jaallachaa isee kunuunsaa isee of eeggachaa hamma du'i gargar si baasutti ishee qofatti qabamtee jiraachuudhaaf fuula Waaqayyoo fuula saba Waaqayyoo duratti waadaa hin seenta. Amma sin gaafadhaa siin dargaggoo Amaanu'eel Ittaanaa si cina ishee dhaabattee jirtu dargaggeettii Hawwii Haayilee haadha manaa kakuu kee gootee fudhachuudhaaf waadaadhaan fuula Waaqayyoo kana duratti argachuuttis ta'e dhabuutti fayyaattis ta'e dhukkubatti gaddattis ta'e gammachuutti hanga du'i gargar si baasutti ishee jaallataa kunuunsaa ishee duwwaatti qabamtee jiraachuudhaaf fuula Waaqayyoo duratti waadaa hin seenta. Amma immoo ittaanee misirrittiin gaafadha. Sin shamarree Hawwii Haayilee sin gaafadhaa. Obboleessa dargaggoo si cina dhaabatee jiru Amaanu'eel Ittaanaa abbaa manaa kakuu kee godhattee yeroo itti heerumtu akka sagalee Waaqayyoo abboomutti isa duwwaatti bara guutummaa jireenya kee fayyaattis ta'e dhukkubatti argachuuttis ta'e dhabuutti gaddattis ta'e gammachuutti hanga du'i gargar si baasutti isa jaallataa isa kunuunfamtaa isaaf abboomamaa guutummaa bara kee jireenya kee isa wajjin jiraachuudhaaf fuula Waaqayyoo fuula yaa'ii kana duratti waadaa hin seenta. Ammas siin Hawwii Haayilee sin gaafadhaa si cina kan dhaabatu dargaggoo Amaanu'eel Ittaanaa guutummaa bara jireenya kee is jaallataa haadha manaa amanamtuu isaaf ta'aa akka dubbii Waaqayyoo abboomutti dooqa hawaasaa dhaabataa hamma du'i gargar si baasutti isa qofatti qabamtee jiraachuudhaaf waadaa hin seenta. Amma waanan jedhu ana duukaa buutee jirta. An Amaanu'eel Ittaanaa siin Hawwii Haayilee guyyaa har'aa fuula Waaqayyoof fuula saba Waaqayyoo duratti haadha manaa kakuu godhee ofittan si fudhadha. Haadha manaa kakuu godhee ofittan si fudhadha. Haadha manaa kakuu godhee yommuun ofitti si fudhadhu. Haadha manaa kakuu godhee yommuun ofitti si fudhadhu. Abbaa manaa amanamaaf jaallatamaa siif